Jaartii bareedu xiqqoo qabda mana keessaa mee maaltu sirraa Mee maal qabda? qabdee itti gadi Maaliin godhe? Akka bishaan keessa hojii deemte naa himi. Shallee. Aya shallee tumsa. Wallaahi nasii osoo. Sillameen osoo kanaan sillameen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jaalatamtoota kabajamtoota Faayoo Tube. Piraankii tokko qabatteetii isiniif dhufaa jirti. Piraankii sana eenyurratti akka dalaydu? Piraankii abbaa mana isitti irra dalaydi. Isillee gaa kunoo isa dura dhuftee nu bira jirti. Mee Faayoo. Oh my gosh, dhuftee jirti. Hayaatii fi siifin dhiisee keessaa ba'a. Ayyaa faayoo jaarii. Har'aan tana egaa piraankii dalagu yaana. Mee Yeroo duraatiif chaayirraa faayoo irratti piraankiin dalaguuf yaana yoo. bohaarsuu Anaa deemti. fi Hayaat Tube yaa Ani yoon hin dalagee nan amanu jettee waan isiin takkaa irratti hin agarre jaarsisii jechuudha. Waan takkaa irratti hin agarre irra fiduu deemti. Hinaaffaa jechuudha. Hinaaffaa sinis anumaatutu akka isin akka nama isii quban qabne jaarsa kee dhalaa wajjin harara deddeema. Hoteela fa'aa deemee afeeree hoteela waan adda addaa nyaachisa. Bikka bashannanaa bakka hunda gaggeessaa ati ati eessa ati eessa jirtaa quban qabdu jaarsa kana maal jaarsa kana hin qabne jaani isiin dhaggeeffattee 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 sammuu seef godhattee hoggunni haa akka tokko ta'e isiin achumaan haati. Akkasii. Aywa irratti sii qaba. Irra naa qabda. Irratti sii qaba akka nama gartee. Ala siif ni waa ati irra naa qabda. Aywa irratti sii qaba. Si jaartiidhaami. Omaa yaadde Laani ta'e osoo qaddeetiin osoo qaddooti sayyee. Asitti nu isa kadhatti. Saaqiti daawwattoota keenyaa waan ajaa'iba ajaa'iba dalagu deemti. Walumaan laalla nu faana tura Nu faana tura. kaameraa keenya dho'ifannutti. Yaaddoo amma eessa eessan ka'e kaameraa kana ammaa hiinaa. Kaameraa. Aywa bakka inni agarra. Anaa beekaa mana kiyya keessa. Akka namni numaa hin agarre. Wallahi. Haala sa'ii. Bakka tana kun ola. Asirratti akkasitti isin irraa dalagaa. Ammoo Ani ganaa Che- cheekar. Biraanki wayii nagoota ganaa ani asirratti laaladha. Hee? Asirratti laalaa. Kalaas ati ulii isin godhu. Ulii biraakii isin godhuti. Milii nagoota. Daawwattoota keenya kabajamtoota keenya kun olaa. Raajuun gaa dhufu jiraami? Ee dalagaa dhufu jira amma inni. Ah, dalagaa dhufu jira. Ana immoo yoo inni aaree ni jarjara achiin kuteen keessa hin jiru. Isin anarra dhiisaa waan isiniin kee. Sii beeka gaa. Anarra dhiisaa. Ooyiruu teetii namni kun. Ee anarra dhiisaa si taayaatis. Isiniin na gulaal isin goomaan isinii jee irratti dalee. Okay. Yoo keellee beektaa ni aara jaarsa kunis. Huccuu jalli gurraatti Gubbaan gubbaan cocorree gubbaanis cocorree gurraacha. Wali gurraa jechuudha. Akkuma qabadhee jira harragaa agartee kan isaa harkee. Gurraatti maami? Wajjin jechuudha. Yoo yoo. Sira akkanatti. Ani nagaa wallaahi. Fayyuma qabda? Fayya wallaahi si yaade faa malee. Ana maa? Ni bartee dhiyootina. Anumaa guutuu mi'a. Way maal guuttan maqaa qabdee. Barra faayoo si dura dhufte. Beesa faayoo ni beekta? Taa'e. Jaartii isaa wallaala. Haya, akkami? Nagayaami? Fayyaadha. Gaarii. Gaarii gaarii. Eessa akkanatti daawwattan sun lamaan? Wallahi nama jirra anis dalaguma irratti hin jira. Dalaguma irraa hin dhufe bari yaaddu. Ah, dalagaa raawwi si'amati. Dalagaa raawwi. Dalaguma irraa hin dhufe. Dubbiin wallaahi. Maali wayya maali namni isiira? Wayya ittiin ittiin Nama wayya nama maal jettanii? Lafa. Akkana waa dalaguu hin dandeenyu warra. Namni yoo hundi yoo hundi yoo nama kijibe namni. Amma isaa dhufte mati. An dalagaa hin dhufa. Itti maqaan dura. Maali gaa? Maal Oo tara takka tara takka malama fara bilbiltee. Eessaa dhufe isin lamaan maal bakka Tara takka malama. Wallahi amma Ah, bara eessa mana nyaataa maxaama Afrikaa ka Eessa? kaddaadhaa sana. Ee? Hayaat si argee. Ani isaa karaa deemu argee dhalaa wajjin. Dhalaa wajjin karaa deemu. Dhala akkam? Eh? Laachisa gartee? Boolli Ani isaa karaa deemuun arge. Taaskii keessatti arge. Osoo bakka dalagaatti kan yoon gallaalu taaskii keessa hojjettee Maal as hojjette sa? Ergaa ta'e gartee. Ana baanta immoo. Bara Haa banta. walitti kijibuu miti jaarsaa fi jaartiin yoo wajjin jiraata wajjin jiraachuu. Ammas las keessa inni nam tokko irraa Irraa mul'attee jirtu baalagummaan. Baalagummaa wanta kana kan hin taatu. Haa jechuun na bilbiluun yaadduun guutuu akka na bilbilee an dalagaa irra hin jira telefoona immoo shaanirra kaayatee bas hin jiru hin garre dalagatti. Abooyitaan si bilbiluu san bara si argeeti. Waa'ee si arge. Maal na garte? Taaskii. Aboo dalagatti hin jiru. Aboo taaskii keessa dhalaa takka wajjin taatu hin jirtu. Dhalaa rifeensa banaa teessu. Maal Agartee sanii Maal taate? keessa? Maal taate yaaddu? Taaskii keessa taaskii diimtuu keessa Tanaan jaame. dhalaa rifeensa banaa teessu wajjin taa'u jirtu. Tanaan jaame. Maal haasoo jirtu? Akkana siin jaala kan agartu. Akkana siin jaala. Anuma. Wallaahi. Isa garte haa yumkin namni hundi halqi hundi agarte haa warra hojii dalagu qaanii ta'e meeqa jala gala nagana. Maal jaasuu jirta? Ana anuma ajaa'ibsiisee. Laa namni bar waan takka yoo jiraat namni takka bar eenyu jira jee haasa'u malee. Ati Maal maal taate sa? Kee maal taate nuti Jechuun ee ture turuu turuu kiyyaa kan fide hundi. Laa laa vaayirasiin naguun hin ta'a kana keessatti vaayirasii seena amma seenee jira. Dhukkubni guddaa seenee jira amma jidduutti. Ana dhukkuba ta'e. Koronaa namni koronaa. Akkamii dhukka Anaa si bini maal? Maal jecha jirta? Anaa si Kanaafuu laal galee. laal galeetii bareedu. Anaa si Baay'een maali? maal qabri hiriyaa fi akka. Hiriyaa Hiriyaa fi fi akka. Tamam. Ayyo. Asaniifuu amma si bini maal? Natti leen aartollee si beekan. Himnaaru. Tamam. Himnaaru. Ani laal arra arraa miti. Ogumeen kan akka garuu arraati si himuu deeman. Hoteela Samiiraa sandaqee jiru nyaata dheeffadhee nyaadhee anaa nyaadhee quufee gabbuu deemu karatti si argee. Jaasmii Harrumaa harruma. Armaan Arraa arra. Akka inni huccuu tana firaa qabu laal. Wayi. Huccuu tana firaa Ani immoo isin akkanaatiif hin taa'u. As akkana Wala seenu kijibtanii nurraa Laa, obsa. maal kijibu? Osoo Nutti moo? jechuun kijibtan. Maal? Waaqayyo. Yoonni nan kijiba yaa ni kijiba. Yoo yaa kijiba ni kijiba. Yaaddoo naa godhu hamaa taate Haqii sa? maadhee natti Jechuun nama. addara addara. Anaa fi haadha manaa wal nun dina naati. Woom dhugaa takka haasawaa. Yoo darbe Waan gara dhugaatii waan dhugaatii. Dhaabbatan sifiin kakadhaa waan. Dhalaadha bara anis dhalaadha. Ni kakadhaame? Inni kakadha. Ni sifiin kakadha. Na keessaan. Allaan obboleettii jedhatu tura. Dhugaan baanaa baran Amma dhugaa isin jedha obboleettii Waldaa jedhame. itti amantaa. Ammas nama kana yeroo hedduu ani Wanti siyaate. dhugaamu seene. Wayita na bira jiru. Almaa hundi dubbisu akkana koosta jaaboo Salaam, salaam. haraami maarreedha jaa. Akkaawunsa. Jaartii malee dubbisuun dhorka gaa'e. Qola kana Haraami. nyaata Hai. Akkasitti anaa akkasitti gabbee ni rifadhee tala qaama bishaan nan Isa isa kana gartu moo? Isa kana Dhugumaan gartee? Talaa naa gartee Dhugaa takka haasa'e maal taate? Hai maal Anna laa hojii gartee? Laa maal si qabas kijibana waan akka eegu jira. Dhala akka xiyyaatee Anna laa hojii gartee? La la. Mataa kanas bira teessu waa biyya. Hai. Awwa dhaabbatu yaadu maal taate? Dhugaan amma dhugaan kijibtan. Ati siin kabaja. Amaara moo wara wara. La la kabaja kabaja dhuftee bara amma khalas. Jechuun kabajaa nuti fitan ani godhu. Amma kabaja gari. Laa hayaatu waan hin taane irra hin ka'in. Hai waan taane Eega. maal si qabanaa inni. Jechuun dhala Ana hojii. qopheessi laallu dhaggeeffadhu si nama qopheessi xiyya ta'e galee xiyyaa ammas warroota akka akka sirrii taatu dhala akka xiyyaa hin barbaadu. Sibini maami? Akkasumallee maaliifi waan hin taane takka waan dhugaa takka. Hayaa yaaddoo maali gaa yaaddoo sabaa taara waan hin taane. Badii ta'e dhaggeeffadhu haa badii ta'e maal Badii maal hin qabu? Bakka Namni dalagaa badii qabu ragaa namni badii qabu utuu lallabaa. Osoo dubbiin dammaa. Maaliin badii qabaa inni dura dabarsaa? Maal lamni bakka Jechuun waan hin taane waan hin taane asiin Ta'e waan hin taane haa ijji Dhaabbii harkatti ol hin qabin kaa mucayyoo itti ol hin qabin kaa waan dhugaa sitti hin jirtiin. Dhaggeeffadhu jaarsa ka'e dhalaa rifeensa qullaa hojii deddeema. Kanuu eessa geesse uteela achi tokko tokko jira. isin nagartee hayaat. Isin Awwaala nagartee hoteela sameera sameera. dalagaa hin dhufu jira. Ammas hoteela sana shallee qofaa seenu hoteela sana. Jaarsi ka'e waan hin taane jira gartee waan Hayaat waan hin taane asiin. Usa daamaa nama usis lamaanuu sa'aatii amma kisaan jaankoon dhugaadha. Waa- Wanni edaa ganama baatee galgala mana naa Ati sun raawus. Dhala naannan Adda naa baafadhu. keessa gabbaatee us. Awwaan Adda duraa baafadhu. usin dinga. Adda Usa baafadhu. kamtiin usaame us. Absin gini. Wanni isaan jaantu dhugaadha. Maali waan dhugaa? Dhugaadhaan isaan Maaltu jaantu. maaltu dhugan? Hayaati ganama baatee galgala naa galta Yaaddo. dalagitti jira naan Anaaf ijaartii maa wanti isaa? Saamuu gaafata gaarii. Lakki bakka biraa alee Maa naa wanti galta. Alaal mana yeroo lama barbaadu. Niin gaafadha. Haa gaafadhaa naa gaafadhaa si lamaan. Awwaraa jiru. Haa osoo na bilbiluu baatte gaarii ture. Ati wayita na wajjin karaa deemtu dhalaa takka illee hin dubbiftu akkasuma godhatta. Amala hiisan malee. Haraami jetta addubaarri ijji si galee. Aboo ijji kan isa. Waan nama gurguddaa sitti kana Hayaatu godhatu si kanaa galee. fi kijiba naa himu jirtaas ta'e see Bara dhugaa waan hin taane. Wayitaatti mana nyaataa sana nyaataaf ol seentu Aboo mana- hayaatu warra si dhufte malee. Zaa meeqatti? Aboo sa'aatii 6 fi walakkaa si dhufte malee. Wallah an dalagaan jira haa dalagaan jira. Dalagaan jira. Amma ni kijibde jechuudha. Yoo kijiban ta'e yoo kijiban ta'e akka haala kijiban isin kijibu waattan. Barsaan nama lamaan siin jechu jiran ati kophaa ta'e haqa hin Dhaggeeffadhu Ati ammas sun raawus. na dhageessis. Waan tan ammoo namni hin balleessine hin jiru. Eega balleessitee jiraatte walitti hin deebi'u. Yoo jette malee Waan hin beekuun walitti hin deebi'u jaa. Waan hin godhin ammoo hin goonedha. Arraa raaju. Hin beeku. Addaamaan tana bara uummanni nama lamaanii si garree ija lamaan Garree si ija. garree si Okay, garree. jechuudha. Ati haqa himireena. Hanga dhugaa maal maal miti. Ayyaa ammatti isaa meeqa Ay dalagaa? ay foto foto waa kaastiin miti. Ani kaameraan qabu ree waan si beeku akkamitti si beeku uummanni si argee jira. Akkanuma nageen iyyin. Kalaas ammaan tanaati maa haqa himi si jeeba. Maal haqa hima? Haqa himi. Yoo Aboo hojii isin nama dhalaa jiraate hojii isin kee. boo isin jedhamu jechuun waluma nu duruu fi bakka Walitti isin duruu qabdu. wal nu duruu fi arra diraama Haya, amma haya. Ashrii dalagachuudha kan inni hayi. Ati bar waan hin taane wajjin deemta. Na yaadanii fi barisaa. An dalagaa hin galu jira. Miskiittitti tana dhukkuba fidu deemta. Ee kana yaadanii jiran. Lubbuu ta'e takkitti na Beraa biraa keessa keessa gaafa daa'ume jaartii bareedu tokko qabde mana keessaa mee maaltu sirraa Mee maal qabdee? Maaliin godhe? Akka bishaan olii deemte naa himee. Sallee. Aya shallee tan. Hayi Shallee tan. hayi. Kalas isin hojii isin hojii mataa dhukkubsuurra kan hin deema kalas. Maaliif deemta? Haqa himi si jeeba. Na haqa himi. Haqa himi gattaa. Haqa himi. Haqa himi. Maal laga yasa? Amma shaara irraa si jala deema gattaa haqa himi. Taayitaa jala deemi. Ati barattuu Ni irra deema jala gattaa. Isuma sirraa baamu. Maaliin gattaa? Isa sirraa baamu. Haqa himee na dhaabee hojii wal isaa jiraachuu fadhu. Yoo fuudhu fajjirri baatee fuutu. Maaliin godhu kun fuudhe mana maaliin qaba? Gattaa ammaan tana kalaas. Baasa ni deembaata. Ta waliin Haadha manaa deemtu. qabaatu dhalaa cinna deddeemtaati. Haadha manaa mana dhiiftee gattaa ammaan tana Maal haqa asii himi. jirtatis? Sin laga waraabani sin laga. Maal nan dhaqan? Waan uummanni si argan naa eegu jiranani. Maal harkan? Ati ati Si dhalaachi deemu si harkan. Wanti kana qaanyi qaanyillee qaanyi. Awoo yaaddu. Yaa obboleessa Hedduu akkamitti tokkaan nama se'aman. waliin Hedduu tokkaan se'aman. deemta? Akkana kana ittiin Gattaa inni sin garsiisa. Maaliin kennu Gattaa yaaboo. An kabajaatiitti mana dhufe malee waan akkana na Yaa yaaddu. boo kabajaan akkanaa samii alee tura geeffadhu. Miskiittitti mana dhiiftee ati si wajjin. Wanni Gattaa godhino. ammaan tana. Wanni Gattaa. godhino. Wanni godhino. Hawaati miskilaala kabajaan ta'e kabajaan kana nugarta samii alee tura. Miskiittitti mana dhiiftee akkamiin dhalaa qabattee hin taatan ta'e. Aboo dhalaatanii qabadhee deemee yaaddu. Aboo An dalagaa hin dhufee. Dhalaa taan taate laaqate jirti namti sirra ganneeti. Dhalaa miskiina qabda jaartii. Wallahi miskiina na qabadhu. Jaartuma haa Yoo haqan himne laa ammaan tanaas dhiisee ba'a. Yoo haqan himne ijattuu nan gartu jala Maal lagay bare? gartoommaan deema. Ammas bareeddu tana alee Karoora keenya ammaan tanaa deemaa osirra. Boruu na Sigi amma haam haqa himi takki. Haa heerumtu gaa. Yoona waan waan kana yoon nan hin godhin. Yoona waan Anis ni fuudhaa isin yoon waan kana hin godhin. Yoon waan kana godhee Bar gootee jirta nin deemaa jennaani deemii naan jedhe. Isaan lamaan kun nama lamaan sin jechu jiranii. Kalas. Amma dhageessa. Bakka. Anis ni fuudhaa isin isaa heerumtu akkamitti galetta? Yoon isin yoon waan kana akkana godhee jira. Bakka ati isin isa heerumtu. Anammoo godheen jiru jechuudha. Yaaddu waan Yaa akkana warra dhagee. aboo wanti tokko inni siree kun jirtu hin Firra Aboo beekaa. dhaabbata gartee firra beekaa. Maaliif Firra beekaa. Maaliif Firra beekaa. Firra beekaa. Kalas. Aboo qottu jiraaju qottu. Siin baana qottu si jiraaju. Faatu. Qottu. Yaadni taan waan taan haasa'u jirta maali? Ol deemu kan. Yaadni ta'e jira. Yaadni ta'e hin beeku. Mana dhiibdee deemta. Deemta. Ibsee deemta. Eega. Bakka waan hin taane kun haasa'u jirti. Waan jirtu laa dhiifama jiru yoo itti amara. Maali waan hin jirtu? Amma asirra jirtu. Piraankii si godhera. Haa yaaddu. Piraankii irra Wallaahi asii osoo sillameen osoo kanaa si. Mana mana. Maal taasisa? Piraankii irra. Wallaahi haati silaarraan kan baatanii. Raaju piraankii si godhe piraankii. Hayat an silaarraan dhaluma taati malee wallaahi asii hin jira. Hin jira. Maal maal Yaaddoo kana isaa warraan qaban. Maal As ergama si garee. Maal agarsiisamoo? Ammas dhuguman. Kana kun waan hin taane Nama gattaa Dhugaa, gattaa. dhugaa lakki. Piraankii. Piraankii warra keetti hojjetan. Warri kiyya YouTube qabdi. Ammaan banadhe gaa. Haa atis Amma nama banadhe piraankii akka ammaan duraatiin qabna godhu jiruun har'aan kanarraa banadhe hordoftoota kabajamtoota faayatu. Raaju maaltu si dhagame? Maal si dhagame? Qonni matii yoo ta'u. Inni tiyya wallaahi lazim. Jechuun daawwannaa isaa barna dabarta. Aywa daawwattoota keenya kabajamtoota keenya kunoo. Piraankiin yeroo duraatiif sirriitti fakkaattee isarratti dalagamte ta'e inni illee dhugaadhaan dhugaatii fakkaattee rifate. Yeroo kana hedduu beektee gidaara kanarra waa eegeeti fa'aa piraankii dalaganiif na. Yaa jechuun Dhiifama nuu godhi gaa. Dhiifama dhiifama godhe. Onnee irraa ka'e dhiifama nuu godhi. Dhiifamni kana hin jiru. Waan Amma Dhiifama dhiifama. amma chaanelli kun chaanela maqaan isaa eenyu beektaa? Faayoo Tuub warra keetiiti. Aywa baradhu irraa akka jeetillee. Maashaallah khalas. Daawwattoota keenya kabajamtoota keenya subscribe gaalaal. Viidiyoo lakkitti Viidiyoo tana keessa. monetization abanuuf isin jenna. Subscribe, like, comment, share godhuudhaan nu bira dhaabba. Gargaara.